Barachuu jedhee akka dhabe, ka barachuu jedhee masmara dhabe, ilaahiin koo akkatti barattu bakkatti barattu hadha Rabbi siif mijeesse. Kan agaduu jedhe akka dhabe, kan agaduu jedhe bakka dhabe, ilaahiin akka bakka Rabbi sitti haa godhu. Kan agadnaanis barannaanis sii milkaahu didee, ilaahiin koo hadha masmararra si haa buusu. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما، ulfina دين الإسلام kennite، ulfina مؤمنا kennite يا رب nu badhaasi. Warra diin kana guddise guddate يا رب nu taasisi. Akka Abdallah ibnu Abbaasi warra ulamaa'ii tajaajilee eebba fuudhe Rabbi si haa taasisu, amiin. Warra diin Rabbii guddise, warra masjida Rabbii ijaaree ijaarame Rabbi si haa taasisu.